العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن شاء الله غرغار ربيتين درسي كتاب 40 متى دورين كينيا أنا رانتنا جوامع الخير والجي خير إيجتشو خيري ولدتك أبامي nuuf gabaasa hadiisni gadii kun ergaa inni dabarsu khayrii hedduu if keessatti hammatee jira jechaadha. Jawaami'u jechuun walitti qabama alkhayri jechuun toltuudhaa jechuu. Amma mata duree kana jalatti alhadiisu thaalithu والعشرون حديثني دي دمي سدفادا عن أبي مالك أبا مالك الرقبة فمجتشرا أبي مالك كنياسات مكا خبجاتي الحارث بن عاصم حارث المعاصم مكان دلوتا الحارث خنجتشرا الحارث عاصم حارث المعاصم الأشعري جتشوني ورا أشعر أشعريون كن ورا يمن لام إسان أبا إسانيتي قامني رفنسك أبا جانسان الداهي أشعر مقا سممي الأشعريين سنتي إركفا مجلام مقا ساتي يجالا رضي الله تعالى عنه وجو ربي جبنا يسرها فقيسو حارث المعاصم سن الراجل قال يجون نجي حارسين سويا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي نجي الطهور جتشوني الطهور طاهران كلني شطر الإيمان جتشوني ولكا إيمانات جتشانا الطهور كلني جتشو طاهراني شطر الإيمان يجوني ولكا إيماناتي أكمتي إيمان خناتي تو hojjechuu fi dhiisutti daqoodama jechaadha. Amma wanta xaa'aa ajaja rabbii hojjechuu fi waan inni irraa dhoorkerraa dhoorkamuu sanitti daqoodama jechaadha. Saniifuu magartee gaa xooharaan tungaa dhiisuu san ta'a. Dhiisuun sun ammalaa walakkaa ta'uu deema jechaadha. Fakkeenyaaf amma gartee gaa shirkii irraa xaharatuun shirkiin najaasaadha. Shirkii dhiisuun xaharaa san ta'a jechaadha. Sun ammoo ajaja hojjechuun gaa hojjechuudha waan ta'eef sunimmaa amma imaanummaa nuhuu jedhe Usaymiin rahimahullahu ta'ala rabbi rahmataa godhuufi takhliyaa fi tahliyatti daqoodama jedhe. Takhliyaa jechuun dhiisuu jennu san irraa duwwaa ta'uu jechuu. Akkas jechuun wantoota haraam wantoota dhoorgamanii jiran kana dhiisuu jechuun takhliyaa jedhama sun. Tahliyaan ammoo qabaatuu yookiinis hojjetuu jechuu. Sun immoo xaa'aa wanta rabbiin hojjedhaa jeesan hojjetuu sani jechaadha. Saniif ummaduu baree dhiisuun walakkaa imaanaa san ta'a jechuu saniif achirra dhaabbannee xooharaan qulqullinni kun shatrul imaanii walakkaa imaanaati jechaadha. Walakkaa jechuu cinaa jechuu cinaa imaanaati jechaadha. Yookiin hoo axxahuuru xaharaan shatrul imaanii jechuun walakkaa salaataati jechaadha. Al-imaanii kana salaataan hiikuu dandeenya laamma. Aha imaanni salaataan hiikamee jira quraana keessatti illee wamaa kaana Allahu liyudhiica imaanakum jedhe rabbiin laamma. Bakka imaanakum jedhe sanitti salaata keessan jechuu. Aha salaan imaannichi sun salaataan hiikamee jechaadha. Sababnummaan nuzuula ayata saniitu muslimtoota keessa buute jara sahaabota ergamaan sallallahu alaihi wasallam yeroo ka'ee madiinatti galu
qiblaa gara Beeytal Maqdisitti garagalee salaatuu ture. Eega gartee gara salaatee eegan ammoo qiblaa abbaasaa Nabiyyallaa Ibrahim sanitti deebi'uu fi kajeelee hawwuu ture jechaadha. Achi Rabbiin garanatti akka gadi deebi'u ajaje jechaadha. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام جديغا أما أنت نمال جرنغا ورّي أدو قبلة غرا بيت المقدس الصلاة دوئسوني صلاة نساني سواك بلمونو بنيوان جد يوكين إفا مرة دابتني صلاة نبقى جاء خد أجها يوكي خد تربة غرا بيت المقدس صلاة نسوان الرافو دمونو بني خنو قبلة جيرمي جدن سوباسا نتي مال جدين دو ربين وما كان الله ربين انتان اللي يضيع خيسن درا لف بليس انتان إيمانكم صلاة خيسن خجر بيت المقدس جرى قلتني صلاة سن ربين سن درا خبليسو متجرا سنيفون مجرد أبنيجا الطهور جتون طاهراني كل إني شطر الإيمان ولك صلاتات يجرا amma salaannummaan kun bakka lama qoodama jechuudha. Eeyyeen bakka lamatti qoodama innummaan nuhu jechaadha. Amma yoonii fi xaaharaan hin jiraatin amma as keessa xaaharaa ugaa jennu gaa wanta dhiifnuutu jira jechaadha asuma keessaa. Akkasuma maasis wanta hojjennuutiitu jira jechaadha. Sayida dhaabbannee xaaharaan walakkaa salaataati. يوكين هو جدًا أسمرت ماسيس الطهور جتو وضوءني شطر الإيمان يجوني شرط صحة الصلاة يجدا طهران كل إني أولاغا فياته صلاتات يجدا كن مو ملتات أو شطر سن شرط تجيجير يجدا أما وليس ديمنو قديس ديمنو طهران walakkaa iimaanaati jechaadha. Qulqullinni jechuun maaliif jennaan iimaanaatiitu bakka lamatti qoodama. Dhiisuu fi hojjechuu waan ta'eef. Kanaafuu dhiisuun sun xaaharatuu ta'a jechuu warra. Walhamdulillahi. Alhamdulillahiin faaruun hundinuu rabbii fi jechuun sun tamla'ul miizaana madaalaa hojii khayriitti namaa guutte jechaadha. تملأ الميزان يجوم ميزان قبرتشا كان هجين اتي مدى لم تسن نما قوت الحمد لله وسبحان الله سبحان الله نس قل كل نخر ربي تربي قل كل ليس جتشون سنيسي والحمد لله الحمد لله نيسي تملأان يجون إسان كل جوتوني قوتا جتشا نقول كلمات لمانو أو تملأ جتون يوكي نمو نقول ولدتك أبان هما لمن كان الحمد لله في سبحان الله دايت أو إن أما شكي راويت مار جنان تيجيفنا جتة إرجمان صلى الله عليه وسلم فيدا ميسان لتي تيجيفتو الرخان كي صحابوني تملأني جئمو تملأ جئجتو شكين تدو في الأمانة صحابي جتي أما سبحان الله في والحمد لله ده لما لك كلمة لما نكون تملأني خناتي ترفقاتا ميري نيغوتا نسان كل مانو نيغوتي أو تملأ جتو يوكي ولتكاباني إسيداني غوتي ما بين السماء والأرض وان جدو سمئي في lafaa kana guutti jechaadha miizaana keessatti laamma kita gartee gaa jidduu samii fi lafaa kana jiru hanqas geessi namaaf guutti madaala khayrii gabrichaa sanni guuttiif jechaadha memma alhamdulillahi tamla'ul miizaana jedhe laaddura alhamdulillahi mataan isiidha miizaana gabrichaa guuttiifi subhaanallahi walhamdulillahi nis tamla'aani jari lamaanuu miizaana gabrichaa guutan jechaadha. Amma gaa subhaanallahiin maal garsiisaa takhliyaa garsiisa laamma. Alhamdulillahiin amma hoo tahliyaadha. Egaa
maali jennaan subhaanallahiin rabbi qulqulleessuu dhalaamma hir'inarraa jechuu hir'inarraa qulqulleessuu waan ta'eef takliyaasani rabbiin gartee gaa hir'inan qabu jechaadha yeroo qulqulleessinu kana wanti inni irraa qulqullaa'u maalii waa sadihii jedhan wantoonni sadeen minan naqsiirraa hir'inarraa jechuu rabbiin amma gartee gaa sifa hir'inaa inuman qabu jechaadha laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawmu jedhama mugaatii fi hirribninis rabbiin qabduu jedhu amma hirribni hir'ina jechuudha kun amma gartee gaa sifa makhluuqaati sifa uumamaati jechaadha rabbiin san hin qabu mugaatiinis amma gartee gaa sifa hir'inaati kanarraa qulqullu jechuu inni lammaffaan ammoo guutomina isaa san keessattis hir'inan qabu jechuu inni malaa naqsii kamaalaa san kamaala guutomina qabu san keessatti hir'inan qabu jechuu akkana jechuun amma laqad khalaqna samaawaati wal arda wamaa baynahumaa fi 6 ayyaamin wamaa massanaa min luguub jedhe laamma dandeettii teenyarraa samii torbanii fi lafa tana waan jidduu isaan lamaanii guyyaa jahatti uumnee jedhe laamma ولقد خلقنا السماء والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب dadhabbiin tokkollee nun tuqni jedhe marabbiin hojjeteetis hin dadhabne jechuu wanta tokko amma makhluuqni yooniif ka'ee waan takka hojjetee eega hojjetee booda ni dadhaba jechuudha rabbiin ammoo kamaala san keessattis kamaalaa san keessattis dadhabina tokkollee hir'ina tokkollee hin qabu jechaadha lama sadaffaan ammoo mushaabahatul makhluuqa fakkaatuu jechuu kanarraa qulqulluudha inni jechaadha laysa kamithlihi shay'un wahuwa samii'ul basiir laysa kamithlihi shay'un jechuun wanti akka rabbii tokkollee hin jiru jechaadha gartee lama rabbiin makhluuqaa waliin fakkaatu jechaadha amma gaasaniif walumaa galattuuhu qulqullinni gara sadeeniinuu jechuu hirrina tokkollee sifa hirrinaan qabu inni sanirraa qulqullu guutomina isaa san keessatti hirrinan fidatu sadaffaan ammoo uumama fakkaatuurraa qulqulluudha inni jechaadha saniifuu kun imma gaa maal ta'uu deemala akkuma reefocha walitti axxahuuru shaxrul imaani jenne gaa kun imma gartee qulqullina san alhamdulillahi ammoo maal ta'uu deemaree faaruu hundaa'u haqa godhata jechuu inni lajjaadha amma jarri kun lamaanuhu adda addatti miizaana guutanii jechuugaa tamla'aani ni guutan tamla'u yookiin ni guutti waliigalli isii maa bayna samaa'i wal ardi waan jettu samii fi lafaati guutte jechaadha wassalaatu nuurun salaanni ifaadha yookiin nuurun jechuun ibsaadha salaanni ifaa hoggaa jennummaa nuurul qalbi salaanni ifa qalbiiti nuurul wajhi ifa fuulaati maasiisi naam dhuguma lam nuurun fil qabri jechu qabrii keessattis ifa namaa ta'a salaanni nuurun fil mahshari akkasuma dirree qiyaamaa keessattis ifaadha jechaadha maaliif jennaan umumatti gadhiise gala wassalaatu nuuru numa jedhe rabbi ergamaa sallallahu alaihi wasallam salaanni ifaadha waan je'eef umuma qaba wanni kun aamiidha taniifuu aamii eegate hetti jechuu ifa maaliree wanni kun ifa qalbiiti salaanni beekama namni salaatu kan salaanni tokkoo miti jechaadha ifa fuulaati namni salaatummaa salaata qulqulluu salaannaan fuula kanarraa ifa jechuu wanni tokko akkasumaasis ifa qabrii keessattis ifa guyyaa qiyamaatis ifa namaa ta'a jechaadha wassadaqatu sadaqaani burhaanun jechuun sadaqaanii sammaasis raga mallattoo maalirratti jechuummaa namtichi kun
dhugoomsee jira jechuu egaa mee kamitti immoo gartee jechi sadaqaa jiru kun ifumaafuu sidqii irraa dhufe jaan tasdiiqa dhugoomsee jira jechuudha. Sadaqaan mallattoo sadaqaan ragaa namtichi suni dhugoomsuuti jechaadha. Maaliif jennaan ilmi namaa qabeenya kana ni fedha. Qabeenya ni fedha. Qabeenya fedhuu kana kennuun isaa maal garsiisa karaa rabbii keessatti miskiina gargaaruun isaa maal garsiisa. Akkasumaasis waan waajibaa tokko raawwatuuf baasuun isaa miskiina gargaaruun isaa sadaqaa kennatuun isaa namni kun dhugoomsee jira jechuu garsiisa jechaadha. Ayyee ragaadha dhugoomsuu isaa irratti mallattoodha jechaadha. Jechi burhaan jedhu kuni aslitti jecha habashaatii jaan jecha birhaan jedhu sanii araboonni liqeeffattee akkasitti birhaan baa kasratti fayyadamuu ture amaariffaa keessatti. Isaan ammoo fudhannaan maal godhan baadammaa godhan jechaadha. Dhuguma afaan tokko hoggaaniif liqeeffatan ummanni afaan liqeeffate san akka isaanii mijaa'utti deebisu harakaafaa jechuu danda'u jechaadha. Kanaafuu burhaanuun asliin isaa amaariffaa ture jecha habashaa ture gara afaan arabiititti liqeeffatamee fudhatame burhaanuun jedhame jechuun birhaan jechuun silaa maali ifaa jechuu bar naam. Kanaafuu maali isa amma araboonni maaliif fayyadaman ragaa mallattoo jechuudhaaf fayyadaman jechaadha. Wasabru jechuun obsi diyaa'uun jechuun ifaa guddaadha. Amma nuurunii fi diyaa'uuniin garaagarummaa qabaa jaan akkamitti amma rabbiin quraana keessatti bakka biiftuu yookiin aduu dubbatetti diyaa'an jedhama. Waja'ala al-qamara nuuraa jedhamu bakka ji'aatitti jechaadha. Diyaa'iin kun ifaa fi hoo'ina if keessaa qaba jedhan mala. Ifa naam ni ibsaasi akkasumaasis haraaraa yookiin oowwina if keessaa qaba jechaadha. Bakka salaata dubbatetti nuura je bakka immoo sabriidhaatitti diyaa'uunii fayyadame. Maaliif garaagarummaan jiru kun? Sabriidha jechuun kun barinnummaan uumuu sabriin lubbuu ta'e ibaadaa rabbii irratti hidhuu jechuu jechi sabri jiru habsu hidhuu jechaadha. Yoo sabriin gosa sadi qaba jechaadha. Mee sadeen isaatu tokkoffaan habsuun nafsi lubbuu hidhuu alaa xaa'atillaahi ibaadaa rabbii irratti lubbuu fi tana dhoorkuu jechuu obsi tokko. Lammaffaan ammoo habsuun nafsi lubbuu dhoorku hidhuudha an macsiyatillah macsiyaa dilii hojjechuurraa macsiyaa rabbii hojjechuurraa dhoorku jechaadha. Sadaffaan ammoo maal godhuudhadee asabru alaa aqdaarillaahi wa qadaa'ihi jechaadha. Balaa adda addaa musiibaa garagaraa tan rabbiin sitti fide irratti obsuu jechuun isa kana namni keenya baay'inaan itti fayyadamu kan namni keenya beeku sabrii hoggaa jedhu. Amma bakka tana keessa gaa namni tokko balaan itti buutee yookiin musiibaan itti buutee hoggaaniif ni obse jedhan maal ta'uu agarsiisa? Qalbiin isaa laalatee jira, yaaddawee jira, keessi isaa gubatee jira, garuu immoo if dhoorke jechuudha. Keessa kutee waan biraan haasofne eega rabbiin natti fide uumaa miti jedhee irraa if qabe jechaadha. Kanuma gartee gaa keessa isaatiin waan silaa isatti argame san jibbaa jiru jechaadha. Sabriirra wanni caalaan sadarkaan irraa olii riidaa jedhan. Riidaa jechuun murtuma rabbii sanuu jaalatu jechaadha. Egaa jaalatee alhamdulillah ifaa jaalamma. Maaliif jennaan wanni hundinuu rabbi irraa natti taati. Yoo toltuu samtuu isumaatiitu natti fidaa jedhee jaallatee fudhata jechaadha. Kana keessa immoo maaliif jibbii wahiitu hin jiru. Inni sabriidhaa sun ammoo if dhoorki jechuu laamma. If qabe jechaadha. Saniifuu duubaree wanni diyaa'uun je'eefi maaltu jira jechuudha bakka tana keessa qalbii cabninis jira jecha. Haraaraa jennu salaama. Ifaan oduma jiruutu oowwi sunis jira jechaadha. Maaliif jennaan qalbii cabni itti dhagayamuun
keessa isaa waan jiruuf jecha akka waan nama gartee gaa aduun itti hoo'itee laalessitee ni laalata dhuguma. Sababa gartee musiibaa saniitiin laalaan jira jechaadha. Saniif diyaa unii fayyadamee jedhan. Maasha Allah. Wal qur'aanu jechuun qur'aanni hujjatun laka jechuun siif ragaadha, ragaa sii taala amma. Qur'aanni waan isa keessa jirutti yoo hojjatte, qur'aana yoo baratte, qaraate, waan isa keessa jirutti yoo hojjatte, jaalatte, ragaa sii taa fuulduree rabbiitti jechaadha. Ergamaan sallallahu alaihi wasallam qur'aannummaanuu fuulduree rabbiitti nama isa qara'u keessatti hojjateef magantaa seena jedhan. Jaarsummaa dhaqa jechaadha. Suuraa baqaraatii fi aali imraaniitiitu dura bu'ee deemaani. Akkasi fuula rabbii dhaqee ragaasii bahaa inni kun natti hojjechuu ture. Inni kun gartee gammaan tana nama na jaalatu. Saniifuu yaa rabbii hamtuurran idinii araba isan galchin jechuun jaarsummaa siif seena jedhan. Oo alayka jechuun yookiin sirratti ragaa baha jechaadha. Yoo quraana kana waan isa keessa jirutti hin hojjetin, yoo isan jaalatin, maal taasirratti ragaa taa jechuun natti hin hojjennee inni kun akkasummaas na jibbee jechuudhaani ragaa sirratti baha jechuudha. Namni qura'aanni immoo isa qabe hin bahu jechuudha. Qura'aanni kalaama rabbiiti. Wal qura'aanu hujjatun laka siif ragaa fuulduree rabbii. Oo alayka jechuun yookiin sirratti ragaa baha jechaadha. Kullu naas jechuun namni hundinuu yaghuduu jechuun ni ganamfata. Ganamatti ni seena jechaadha. Namni ganamfatu kun hundinuu fabaa'i'uun gurguraadha nafsahu. Lubbuu isaa tana gurguraa oola jedhe. Namni gartee gaamana isaatii gadi bobba'u kun rabbiin nagaan irraa barihee guyyaa fiduuf kun hundinuu maal taha lubbuu isaa tana gurguraa oola jechaadha. Garritti gurguru kun gar lama rabbitti gurgurata yookiin ammoo shayxaanatti gurgurata jechaadha. Kan irraa bitatu rabbi yookiin ammoo shayxaana. Famuutiquhaa jechuun lubbuu isaa sana ammoo ibiddarraa bilisoomsaadha. Ibidda jahannamirraa baraaraadha jechaadha. Bilisoomsa yoo karraa bitate rabbi ta'e jechuudha. Yoo kheyrii hojjete ibaadaa rabbiitiin yoo hojjete waan irraa dhoorkerraa yoo dhoorkaa oole maal taa jechuu rabbiitiitu irraa bitata jechaadha. Inna رواه مسلم حديث خنا مسلميتي تو غباسي جچرا امول ما غلطو غا وني حديث خنا خيستي ولتي قبمي جرو خيري اداتي تو اس خيستي كوفا ميجرا جچرا كوفا ما خيري اجچو جوامع الخير لا متدري عجائبات جچرا ايوا ولما غلطو خيري ادو كيسا قبوانته في متدري ولي سكمتي والغتا درسي تنيا تاران تنا أسمت الأبناء والروان لكن فجد ربنا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.